Jechoota goototaa fi qabsaa'ota Oromoo. Oromoon yoo oodeenuu diina ofirraa kaasa. Namni bilisummaa hin qabne sareedha. Sarellee saree fayyaa hin qabne. Abbaan haqa qabu yoo callise diinni namarratti koora takkaafuu namarratti boona. Jecha Jaarraa Abbaa Gadaati. Gabrummaa hiddaan buqqifna dadhabnu ilmaanitti guddifna. Jecha Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Nuti Oromoodha kan lolluufis uummataa fi biyya Oromiyaatiifi malee isin jalatti gabroomne biyya isiniif kennuufi miti. Mayiraa Mohammad Zaakiri. Dhiigni kiyya mirga uummata Oromootiif kan dhangala'u waan ta'eef dhiiga gatii malee jigee miti. Maammoo Muzammir. Nama diina jala deemu irra loon afaan hin beekne diimaa akka farda kiyyaa wayya. Jecha immoo Abdaa Husseen Sheekuuti. Wanti uummata keenyaaf nuti hojjanne akka bofa walakkaan qaama isaa garaa namaa lixe yoo harkisan ni cita yoo gadi dhiisan ni lixa lixullee summii harcaasuu hin oolu. Hayilamaaram Gammadaati. Jeedala ta'e waggaa 100 jiraachuu mannaa leenca ta'e aadee yookaan ammoo baroodee guyyaa tokko jiraadhee du'uu naaf wayya. Jeneraal Husseen Bunee Daraaraati. Meeshaan waraana keessanii kutannoo onnee tiyyaa hin caalu. Jecha Jeneraal Waaqoo Guutuuti. Hadaamii qottoo osoo hin taane damee isheetu jigsa. Nutilleen diinota keenya barbadeessuuf of duratti tarkaanfachuu malee of duubatti deebi'uu hin qabnu. Birgaadeer Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Humni guddaan diina ittiin ofirraa qolannu qawwee osoo hin taane tokkummaadha. Koloneel Haaji Adam Jilooti. Akkanumaan dhamaatu malee ana rasaasni keessan nan ajjeesu. Jecha Agarii Tulluuti. Tan afaanii nu baate garatti deeffanne jee waraqaa icciitii siyaasa Oromoo qabdu liqimse. Haaji Adam Saaddooti. Gabrummaa irra duuti bilisummaadha. Jecha Elemoo Qilxuuti. Finfinneen handhuura Oromiyaati, Addis Ababaan ammoo godaannisa gabrummaati. Jecha Jaafar Aliiti. Fakkaatanii buluu mannaa fagaatanii buluu wayya. Sheek Bakrii Saaphalooti. Lubbuutu bada malee maqaa fi seenaan hin badu. Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Namni yoo waa fudhate gammada, ani garuu immoo yoo waa kennen gammada. Gooticha abbaa qabeenyaa Dinquu Dayyaasi. Beekaa irra kunne malee seenaan hiyyeessa hin qabu. Artisti Doktora Kabajaa Alii Birraati. Lafti keenya lafee keenya. Jecha Baqqalaa Garbaati. I am Oromo first. Hunda dura immoo Oromummaa koon dursa. Jecha gooticha Jawaar Mahmadi. Gabrummaa irra du'an filadhe kanaafan fincilee daggalatti gale. Jecha Usmaayyoo Muusaati. Kan keessa beekuuf lolli tapha. Jecha Abishee Garbaati. Namni seenaa hin beekne bishaan gabatee irraati. Gara argetti jallata. Eebbisaa Addunyaati. Lubbuun gaafa dhalatte duuti du'a sodaa haqarraa hin dabin jecha Haaji Adam Saaddooti. Uummanni Oromoo barachuu qaba lammiin barate immoo mirga isaa gaafata. Jeneraal Taaddasaa Birruuti. Aggaamanii dhiisuun diina ofitti goobsuudha. Jecha Angaatuu Caalaati. Bilisa ta'ee dhaladhee bilisaan jiraachuu baadhus bilisummaa kiyyaaf qabsaawee du'arraa humni tokkollee nan dhoowwu hin jiru hin jiraatus. Injinar Tasfaa'uun Camadaati. Gara itti deemtu baruu yoo feete eenyu akka taateef eessaa akka dhufte beekuu qabda. Toltuu Tufaati. Kan dubbisnerraa isin biraan geenye.